Ashamar kafuni dawa tota fi ordofota AGM akam jirtan odum amma nuda kabitu jiram odu kana gama kesan yesinam odun kunis lolli tigray kesati gaggefame bifaharawan deb edalate tijiram presidentin motuma nanno tigray kan turanis mulatani tijirum odefanno kanini fi kanem bro gama kesan esa odefanno kana gama kesan de sudan angama yitti kan isi walinturum an oblesa kesan tulchau se maddatim tamsasni ken edile guya guyan eje mirasni fdarbu bifasal paten akka isim bragauf warroni youtube channel ken na subscribing godin youtube channel ken na subscribe godada jecha amma kallati man garo odefanno guya ra kabade dufetti isin cheisam Presidentin motuma nanno Tigray Duranim Dr.Dabratsiyoon Gabra Mikael Suran Isani Qeerro nanno Tigray kan hidatani kilashi samitti ol qabani sirbaadi chisan jidduti mullatim Suran Presidenticham akamalim kan dadabefi mallayon yokan barmetan inni dirates kan dukkedan dukkaim akatahetu mullatam Suricham marsudan kan argaman dargaggota Tigrayfim liyu hayli nanno Tigrayfim milisha nanno Tigray akkasuma dargaggota meshale idanno hidachudan walitti marsani injifannodan onne guthudan sirba turan akka taytu mullatam suricharatti kan mullatu namocham akkamale gammadam onne guthun tiqidan akka sirban kan agarsisudam dirafi dalanis idanno hidatanim onne guthudan biyeisani ti falmachudafim akka mullatantu agarsisam Dr.Dabratsiyoon isan kesa dabbeteti kulfam Dr.Dabratsiyoon Waraanam Isakana Jabefatim Motumma Ethiopiam Dr.Abiy Ahmedin Durfamum Halelati Jram Lullim Magaluta Kesa Garagamojiti Kangale Yotaum Gammoji Kesa Lula Aka Jrantu Imamam Dr.Dabratsiyoon Gabur Kapson TPLF Ammalim Indune Injirtim Kapsichan Warkalafate Kasudafi Ojecha Jirras Jiraniti Jrum Motumman Ethiopia Dr.Abiy Ahmedin Durfamu Waraana Eritrea gargaarsifachuudhaan nudahe numideeram garu motu dama fi midama san irra dandamachuudhaaf ojjechaati jirram kinoti yeroo amma baadiyaawwani fi gammoojjiiwwan eddu keessatti injifannoo guddaa galmeessineeti jirram Waraana raayyaa ittisa biyyaa eddu biyyatti daballee jirra jedhaniiti jiru Dr.Dabratsiyoon Gabra Mikael Waraanni as deema jiru walana laayyo miti motummaanis humna qabu hunda nutti bobbaasee nu waraanuudhaaf qophaayaati jira nus hanga humna keennaatiin ofirraa qolanne biyya keenna yookaan naannoo keenna Tigraay gabrummaa bilchaannaa jalaa baasuudhaaf hojjechaati jira jidduu kanatti lolli taasifamu lola qoosaati miti lola hamatu nu eeggatu deema lubbuu heddutu ba'u deema qabeenya heddutu manca'uu fi barbadaa'uuf deema kanaaf immootu of eeggannoo cimaanu barbaachisa waan ta'eef lolli amma as deemaa jiru lola akkaan yaaddessaa fi sodaachisaadhas jedhaniiti jiru Dr.Dabratsiyoon Gabra Mikael Dr.Dabratsiyoon Gabra Mikael hoggantoota dhumaati yeroo darbee abiyyi fite irra hafe warra kaabbaayi tsaayyee suyyuun masfinii fi kanneen kanneen fakkaatan dabalate hedduu isaanii warri hedduun ammallee kanneen dhuman malee kan achirraa hafan ammas lakkoofsi isaanii guddaa akka ta'etu himama warra akka Geetaachoo Raddaa Geetaachoo Asaffaa fa'aas akka lubbuun jirantu himama garuu miidiyaaleen tokko tokko akka jiranitti Geetaachoo Asaffaa kan yeroo dheeraadhaaf uummata Oromootii fi uummata Itoophiyaa ajjeesaa kolaasaa gudeedaa ture yeroo darbee dhibee onneetiin akka du'ee fi akka awwaalames himama garuu TPLF gama kanaan wanta ifa godhe tokkollee hin jiru Geetaachoo Asaffaa jiraachuu fi jiraachuu dhabuu isaa hangammaatti wanti mootummaan naannoo Tigraay duraanii yookaan Geetaachoo Raddaa dubbate hin jiru wanti beekamu qabsootti jiraachuu isaanii qofa
Egan deeggarsaa fi gargaarsa tokko tokkollee mallaqa duraan ol kaayatanii fi qawwee duraan gammoojjitti awwaalatanii lolaa akka jirantu mul'ata. Birmadummaa fi eenyummaa keenya kabachiisuudhaaf hin qabsoofnas jedhaniiti jiru. Egan lolichi amma as deemu kun lola hammaataa fakkaata. Lola kana faana buune osoo ittiin dabaliin osoo irraa hin hirsiin osoo akka miidiyaawwan tokko tokko hin kijibin dhugaa jirtu. Karaa dhugaa qofaan gama keessan dhiyeessina. Odeeffannuma kanaan walqabatuun guyyaa kaleessaa agarsiifni waa'ee ispoortiitiin walqabatee Itoophiyaatti magaalaa Finfinneetti gaggeeffamaa oole. Agarsiisa kanarratti naannolee hundarraayyuu namni hundi aadaa isaa eenyummaa isaa alaabaa naannoo isaa qabatee dhiichisaa ture. Agarsiisa kanarratti isteediyeemii marsuudhaan hundi isaanii waan saba isaanii fakkaatu waan eenyummaa isaanii calaqqisiisu mul'isaa kan turan yoo ta'u wanni Tigraay irraa mul'ate garuu mootu waan baay'ee nama ajaa'ibuudha. Qeerroowwanii fi qarreewwan Tigraay hundi isaanii uffata gurraacha dirachuudhaan maaskii gurraatti kaawwachuudhaan surree gurraachaa fi tishartii gurraatti kaayyachuudhaan akkasuma hamma danda'ameen kophee gurraacha dirachuudhaan harka isaanii gara fuulduraatti dachaasuudhaan harka isaanii walirra kaa'uudhaan egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo wanni amma Tigraayitti ta'aa jiru. Lola TPLF fi mootummaa jidduutti gaggeeffamaa jiruun warri Tigraay hedduu akka miidhamaa jiru ilmaan Tigraay rakkataa akka jiran haadholiin Tigraay miidhamaa akka jiran agarsiisaniiti jiruun. Wanti kunis wanti amma deemaa jiru garee lamaan jidduutti sirrii miti wal morkii Abiyyii fi Wayyaane jidduutti uummanni Tigraay miidhamaa jira. Qeerroon Tigraay miidhamaa jira jechuudhaan agarsiisaniiti jiruun. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo hiriirri kun wal duraa duubaan dhiiraa fi shamaraan kan hiriirame yoo ta'u naannoo Tigraay irraa kan hafe hundi isaanii gammachuu dhiitaa kan ture yoo ta'u naannoon Tigraay garuu gaddaan waan kana mul'iseeti jira. Odeeffannoo keenyaa gama biraatiin xiyyaarri Itoophiyaa buufata xiyyaaraa Dogongoraa qubatuun gabaafame. Daandiin qilleensa Itoophiyaa dhimma xiyyaara fe'umsaa isaa tokko kan Dogongoraan buufata xiyyaara Zaambiyaa ijaarsi isaa hin xumuramin qubatee aangaa'ota Zaambiyaa waliin qorachuuf jedhame. Buufata xiyyaaraa dhiyeenya magaalaa guddittii Lusaakaatti argamu kan ijaarsarra jiruuf hin xumuramnedha. To'attoonni tiraafikaa qilleensarra biyyattii akka himanitti wayichaa paayileetiin xiyyaaricha qubachuuf jechuun isaanitti himutti nuti si argaa hin jiru jechuun itti himuu isaanii miidiyaatti himan. Buufatni xiyyaaraa itti qubate kun irraa qubachuun kan irra turerra kiiloomeetira 15 fagaatee argama. Qubachuuf wayita jedhu raadaarii wajjin walqunnamaa ture isaanis si argaa hin jirru jechuun itti himaa jechuun barreessan ministeera geejjibaa Miisheek Luungoo EFBtti wixata himaniiti jiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaa akka jedhetti paayileetonni isaa waa'ee buufata araya kana akka itti hin himne ibsuun daandiin itti qubatanii fi irraa ka'an kan amma jiruun kallattiinsa wal fakkaataa jedhe. Dubbi himaan daandii qilleensa Itoophiyaa erga email AFB ergan hubachuufin notice to airmen kan balaliistota kennamu jiraachuu dhabuu fi buufataalee xiyyaaraa lamaan walitti dhiyoo jiraachuu Dogongoraa uumameef sababa ta'uu hin olles jedhu. Buufata haaraa xiyyaarichaa Dogongoraan qubate kun koppireebilet jedhamu chaayinaan kan ijaaramaa jiru yoo ta'u bara 2020 xumurama jedhamee ture. Haa ta'u malee ijaarsi isaa sababa koronaa vaayirasiitiin harkifatee hanga ammaa hin xumuramne. Boodarra xiyyaarri Itoophiyaa kun bakka silaa qubachuu malutti deebi'een balali'eeti jira. Odeeffannoo kennaa irraa maayitiin Dubaayitti poolisoonni dubartoota qullaa suuraa ka'an to'ate. Dubaayi keessatti gareen dubartoota alatti qullaa suuraa ka'aa turan safuu fi duudhaa hawaasaa cabsan jechuun poolisiin himataman. Viidiyoo sanbata miidiyaa hawaasaa irratti maxxansan dubartoonni Yuukireen qullaa suuraa taarii irratti ka'aa yoo jiran agarsiisa.
wajirri Ukraine akka jedettim dubartonni elami Ukraine kudatokom namota kaban kan ajjesa kan kesa jiru media le Russia dubartin Russia toko kesa jirachu himan gocha akkanaf hidaji ajaf adabbi dirhama kuma shanifim yokan dolaratti motum kuma kudatoko fim dib kuma toko fim dibba toko fshantami sagalitti murtefamu danda'am. Seera wan biyyoota arabaa hedduu seera shari'aa hordofuun waan ta'eef namoonni iddoo namoonni itti baay'atanitti jaalala walii agarsiisuuf namoonni ariiroo saala wal fakkaatuun qabu duraan hidhamuun beekama. Dubartoonni qullaa suuraa aanaa mariinaa dubaayitti ka'antuun 12 ga'uu ibsan waajjirri Ukraine kan dubaayi jiru qixata dhimmaa dubartootaa tanaam ilaalaa jira jedhe. Gabaasa duraan miidiyaa Raashiyaa dubartoota Raashiyaa 8 qabaniif jedhu didaniin garuu ejensiin oduu riyaa jedhamu aangaa ochaa wabeeffachuun namni Raashiyaa kun qabamee nama sagantaa sana qindeesse. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamu poolisoonni Dubaay namoonni fakkiiwwan fedhii saalquunnamtii kakaasanii fi fakkiiwwan amala hawaasaa miidhuu maxxansan hidhaaf adabbii akka itti murtaawu akeekkachiisee ture. Amalli akkanaa kan fudhatama hin qabnee fi kan safuu hawaasaa imeeriitiin wal simu miti jedha ibsi poolisiin. Namni kamiyyuu yeroo garas imaluun aadaa fi seera biyya Dubaayitti jiraachuu qaba. Seerri tursiistuu addaatiin seerri turistiif addatti hin jiru. Odiin oduun turistiin osoo boqonnaa irra jiranii Dubaayitti qabaman kun hedduu ifatti ba'ee beekame. Bara 2017 keessa dubartiin lammii British tokko namicha itti aanu itti hin heeru minitti saalquunnamtii raawwachuuf hidhaan waggaa tokko itti murtaa'ee ture. Akka hariiroon isaanii beekameen namichi erga doorsisaan itti erge jennaan isheen aangaa'otatti himatte. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo odeeffannoon har'aaf qabannee dhufne kanuma odeeffannoo biraatiin deebinee aangaa'uu agarruutti nagaan nuuf tura.